هاي جايز هاكم جرتاني انا جرتاني انا قاكوتي قالت واق ايو هاور يو وي ار جود وي ار جود كرستنيا عندي ناتشو دنا ناتشو واي اغزابير مسكينيا دنا نن جايز هي مالت نو اني مالك تالين لا عربا غير سيتوچ مالت نو عندي باماريا نو اللي ياورا يالت وينين هاي جايز هاكم جرتاني انا جرتاني انا قاكوتي قالت واق ايو بغانا غاتاتني كرر اسبالتي كوبلستوني لبلبيني اتشا جرا akan jirta fayake sani naga koti ani ergan qaba jechu da shamaron ku konkolatan ka guys konkolatan ka jira na guys ye jechu da ani shamaron biya rabati ergan qaba jechu erga to kosini dabar sai nis malida biya rabati sani worri ira jana jenta jechu da sara gudda ke sa ka jirta ne sai timu barbada malif seta ugasini injera ironi biye jira jechu akkuma jiraniin akkarra taa'a jiranii baay'een isaanii puulii taphachaa jiranii omaata akka waan biizinesii jedhamu tokko wanta akka waan beekan hin jiran kanaafu zanaafataa jiraatiin hojii keessan hojjedhaa wanta akkasii keessa seeninaa tole gorsa ko dhagaadamu innaa jechuudha gaayisiiyyee kana kan wanti nan isinitti nu barbaadu yeroo hundumaa wanti nan isin gorsu jechuudha kanuma kanaafu of eeggannoo guddaa gochuu qabdanii keessattuu dhugaasin hin jedhaan birrii keessa warri dhiiratti ergita Kisara kisan. Ubah sini jadi kisara gudah dah. Kisara gudah kisah jadikan ini karena aku zana fatah jadati. Uji kisah no jeda. Amma yeron sini tiup tanggau teh cula. Tamu aku ma yeron hundu ma sini timu cula. Gara biya tigala. Iri biya kisah tau. Iri kum negara beku cula. Iri kum negara beku. Iri amala garik abu. Ila mura garik abu. Facebook it afi inteni dan injana jan. Wong kumai samaran injana jan wan sina jai kuai sai tu. Rabbi kan. Hoji satin busy. Hoji satin busy. Namu zor jere namu selalu injur hoji sa. Warri namu jana janu bilbuna Facebook it amala ka tebek tani namu hoji kam. Namu zim jere akara ta a olo itu. Kanafu. Samaran bi arab ajar tai. Gorsa ki hen lagi sa tanan uga rabbi uga sina injer ani. Arafa tu hoji ke sano jeta. Kanara kanaf. Gara biyya keessanii galaa isin hin jedha wanti nan isin hin jedhu yeroo hundumaa gara biyyaa galaadha dhugaa isin hin jedhu qilleensuma biyyaa keessa osoo nyaatan osoo hin dhugin zanaa fataa jettanii tokko ciddattattanii yoo deemtan jechuudha baay'ee tokko namatti jas nama jedha bara meeqa bara biyya ormaa jiraattan kootaa galaa isin jechaan jira hunduma keessaniif wanti nan isin affeeruu barbaadu wanti nan isin jechuu barbaadu ergaa nan isin dabarsuu barbaadu kootaa gara biyya keessanii galaa tokko zanaa jedhaa jiraadha dhugaa waaqayyoo maalidhaa maalii qabda kino irra akkatti faafin jaanu anna irri tokko jechuudha waan isin ajaa'ibu keessa asittuu yoo jechuudha warrumti feesbuuk irra barbaadanii haayi kan isiniin jiran jechuudha yoo ati biyya arabaatii kan dhufte faataate jechuudha namni akkanatti immoo amala akkasii qabate yoo sitti dhiyaate irri tokko maal fayyada rabbiifuu maal nama fayyada kalaas qarshiin kee warrumte inni si dhiisee deema qarshiin kee warrumte si dhiisee deema waan ta'eef mindana naasiqashu anna faayidaa omaatuun qabuu siniin jedha gaayis dhiiraa biyya arabaa teessanii dhiira warri jana jedha kisaaraa keessa jirtan gaayis amala keessa sirreeffadhaa taa'aa hojii keessan hojjedha dhugaa waaqayyo akkasii siniin jedha har'a immoo baadiyyaa keessan dhaabbadhee jira jechuudha baadiyyaa safara kanatti dhaladhee guddadhee jechuudha inna safara kanan jira safaraan itti dhaladhee guddadhee baadiyyaa kan tatan ijoolleen baadiyyaa keessattu laayikii sheerii sabskiraayibii gochuu dagatinaadha innaa akkam jirtanii fayyaa jirtanii annagaa kooti galata waaqayyoo garuu waan sin ajaa'ibu laala lafa kuni mana keenyatti irra ture yuraani amma garuu qoree bichaa ta'ee jira lafa midhaanii turaati fecaa jira innaa akkasisin hin jedha akkamisi fayyaa jirtanii nagaa keessanii akkamii annagaa kooti yaa akka ergaan kaleessa isin dabarsaa ture irratti isin dabala jedhee kanaan fayyarraa jechuudha baay'een keessanii baadiyyaa keessatti neetworkiin hin hojjetu waayifaayiin hin hojjetu jettanii warra sodaatan rakkoo hin jiru gara baadiyyaa keessatti iddoo tokko tokkotti hin hojjetu waayifaayiin jechuudha waayifaayiin bitamu sun hin hojjeta kan immoo kan qabatanii too iddoo garaagaraa dhaabbatan jechuudha
hojii qabu namni waa hojjetu garuu nadiimachaa jira akka malee kaameraan kun jechuudha namni hojii qabu namni waa hojjetu namni asitti amma fakkeenya dhiironni shamarran akkuma kallisise duratti viidiyoo kana achittitti argitan jechuudha namni hojii qabu sin jala jira rabbi dhugaa sin jira ijoollee sin jala jira nama akkamii akka ta'e beektanii mee sin ulaala. Hojiirra yeroo oltanitti dadhabdanii galtanii rafuudha malee kan keessa jedhu janajanaadha janajanaa miti kanaafu hojii keessan hojjettan jechuudha. Hojii keessan hojjettanii wanta isin nama dadhabbiin nama raffisa malee nama wanti hin jedhu jechuudha. Kanaafu ijoolleen dhiiraa biyyee jiran jechuudha. Ijoolleen dhiiraa biyyee jiran dhugaa isin hin jedhani rabbi. Ijoolleen dhiiraa biyyee jiran kan nama janajanan onnoodha. Sim jedhaniituma kan taa'an jechuudha. Sim jedhaniituma kan dhakaarra taa'anii dabbasaa isaanii maraa oolan malee namni kun laal hojii qaba. Hojii isaatiin biizidha. Gonkumaayyuu wantiinii nama jedhu jechuudha. Akkasii isin hin jedha. Eechumni kiyya garanatti deemaa jira. Deemee isaanii kan qabu. Qarshii laftettanii bara keessanii fudhinaa kooftaa isiniin jechaa jira yeroo hundumaa ergaa kee yeroo hundumaa isiniin jedha. Inni akkas isiniin jedha babbareedduuwwan kiyya baadiyyaa naannoo bareedduu kaameraa achi jiru akka isinitti agarsiisa ture. Innaa iddoo kana naannoo kanatti dhaladhee guddadhee isiniin jedha. Safara san argitanii miti safara kana. Yaa'u baadiyyaadha. Baadiyyaa qabanne akka magaalatii miti. Safara kana hin oolu. Safarri kana argitanii gaara bakki ashawaan itti aaramu kunii. Akkas isiniin jedha. Akkas fakkaata safarri ashawaan itti aaramu. Ashawaan harame gurguramaa. Baadiyyaa keessatti namni viidiyoo kana argitanii ofii keessanii fira yuutiyuubi mataa keessanii banachuu warri barbaadan na dubbisuu hin dandeessanii kan danda'u si nama gargaaras jedha. Argitanii miti safara argitanii.